ወይኔ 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 ወይኔ! ሞክረው በማርያም። አንተ እናት አፈር ተብላት። ሞክረው ሞክረው፣ እግዚአብሔርን ሞክረው እና ወይኔ ቦታ ቀይረኝ። ወይኔ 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 ወይኔ! ወይኔ መታት አንተ። አሬ በቃ እንደዚህ መርፌ ገብቶ ወይ በፍጹም የሚይዙትም ደካክሞ ግብ ግብ ይላል። ኧረ አንተ ደረገማት እኮ። ወይኔ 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 ወይኔ! ኧረ ያዘው፣ እንደዚህ እየመጣ በሬ ያዘው ይላል። ያዘው ይላል። ግብ ግብ ይላል። ወይኔ! ገባ ይላል። ቶቶ ዘይ ዋዘይ። ገመዱ ጋር እሰረው ነው ወይ ምኑ ላይ አስረዋል? ጠላት የሚያደርገን እኛ ተአምራት እንደቀጠለ ነው። እግዚአብሔር ተአምራት እንደቀጠለ ነው። ኧረ ቪዲዮ እንትን Eso ኧረ ካልታሰረ እኮ ነው። እንግባለሽ እነዚህ አይ እዛ ነው እዛው አንበሳ። Yaa Rabbi Allah balaa kan taane nurra qabe. Obboleewwan, assalaamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Kabajamtoota fi jaalatamtoota hordoftoota kiyya, akkam nagaa fayyaa gaarii jirtanii? Naguma nagaa keessanii baga nagaa taatanii. Sangaan kun akkuma argitan kana laalamee haadha daa'imaa wajjin, ammallee dubartiin biraa bira jirti na fakkaate, akkasitti kaa kuffisee odoo gad jedhanii riphuu baatanii ol ka'anii yookaan socho'anii hin dhiisu jecha san caalaa miidha. Subhaanallah, isaanillee malaa hin beekanii horii akkanaa jalaa liphanii riphanii ol hin kaane ni baay'ee nama rifachiisa. Wallaahi alazim, haatii argitanii ilmoo ofii akka uf jalatti ofii na waraanus haa na waraanu jechaadha. Uf jalatti dhooyfatti jecha. Wallaahi ani badee haadha tana ilmoo ofii uf jalatti haguugdee dhooyfatte. Achi immootu hunoo namni meeqa yaalanii yaalanii qabuu dadhabanii akiraa sun immoo jalaa hafuu didee mumkin abbama sangaa ta'aa yookaan nama biraa ta'aan beeku ka'anii viidiyoon dheerallee irraa mure. Akkasitti akka hin taaneen qabee hidhe jecha sangaa kana. Subhaanallah. Argitanii obboleewwan, rabbiin wallaahi balaa akka malee namarraa haa qabu. Mee amma maalitti warroonni suni haati daa'ima sanillee namni kunillee silaa kana caalaa miidhama jechaadha osoo inni qabee hidhuu baate baay'ee namatti ulfaata. Rabbiin yeroo tokkollee jechaadha biyya keenyatti sangaa wayii nama harkaa ba'ee akkanumatti jecha nama meeqa galaafate. Wallaahi nama meeqa bakka malee waraanee namni du'es jira, namni miidhames jira. Gaafni isaa kun immoo qaraa baay'ee rakkoodha. Namni horii akkanatti dallabu kun yoo horii nama nyaatu nama akkana waraanu taate seeran eeguun isa barbaachisa jechaadha. Maaliif jennaanini yoo nama harkaa ba'e hagana miidhaa yoo namarra geesse akiidhi isarrallee seerri abbaa nama abbaa sangaa sanillee gaafatuun isaan oolu jechaadha. Amma dhiyoo tana dhugaa fi sobaa hin beeku, mucaa tokko eebbifamee galee sangaatu waraanee ajjeesee jedhanii, hin beeku ka Allahu alam, dhugaa fi sobaa isallee hin beekne ani ni jira. Amma naannoo keenyatti illee yeroo tokko ambaa ijoolleedha. Ebaluu barii qotilee waraanee akkasitti ajjeese kan jedhamu dhagayeera ani jechaadha. Wallaahi rabbiin nama haa teessu. Keessattuu warri gurguruuf yookaan qaluuf akkana dallaban kana laazim eeguu qabanii, sirriitti hidhuu qabanii, erga nama nyaataa beekanii. Nama hedduudhaan kan beeku jibicha horii namaa waraanu kana gaafanii yeroo baay'ee ofirraa gurguranii namni hedduun jechaadha, mana keessa hin tursiisanii ofirraa gurguran. Nulleen sa'a tokko qabnaa tureeyyuu, sa'ama santu raada dhalee, raaddi suni guddate, gaafni isaa akka malee dheerata. Yeroo aannanii bichaa nu bira dhufa, achi booda baadiyyaa ta'a. Yeroo aannanii nu bira dhufa, yeroo kaan hin deema. Ani baqa gaafuma dheeraa san sodaadha, osoo duuti na baate karaa inni ba'e hin ba'u. Nama nyaatu baay'ee nama tuqu, yaani nama akkas hin jiru. Bas garuu ani soduma gaafa isaa dheeraa saniif wallaahi karaa inni ba'e hin ba'u. Ee sodaadhe, yaani baqa baay'ee tokko holladha, yooma isa argu ganaa holladha. Kanaafuu rakkoo cimaadha wallaahi obboleewwan, rabbiin nama haa tiisu malee wanti akkanaa badaadha. Rabbiin balaa akka malee namarraa haa qabu. Amma mee dubartiin sun nama karaa deemuu akkana jedhanii eegganne sanuu bar wanti garaa nama nyaatu bakki itti dheekkatanillee hin jiru. Daangaa magaalaa wayii, wanti kun magaalaa wayii na fakkaata iyyuu, asiran daangaa wayii na fakkaatu, fooqiin akkana babbareedu kun hin jira. Innaa ni ulfaata achi mee ni ulfaata jechaadha. Jaafari Jaafar Jaafar ni ulfaata jechaadha wallaahi. Eessatti jalaa dheessan, eessa deemanii, mee garamitti dheessuu danda'anii? Akkasii wallaahi Jaafar illee ni rabbasha. Inni bakka yooma sagaleen haasa'u hin jaalatu, yoo arrafullee hin jaalatu. Mana keessa fiigee rabbasha. Bakka biraa immoo bakka sagalee itti waraabnu hin qabnu, bakka viidiyoo itti hojjennu hin qabnu. Kana malee kan namni mana namaa taa'u inshaallah yeroo muraasaaf malee mana keenyatti gala yoo rabbi fedhe. Akkas obboleewwan kiyyaa, rabbi nama haa tiisu. Wallaahi wanti akkanaa kun, balaan akkanaa kun badaadha. Keessattuu horiin nama waraanu kuni, ammallee kan nama dhiittuu fardi faanti kan nama dhiittuu jira. Gaangeen faanti, harreen faanti. Baay'ee rakkoodha. Ani nin sodaadha wallaahi. Baazawee waanuma akkana bineensotaa kana nin sodaadha. Hatta re'ee hoolaa haa taatu. Maa durreeyyuu hin taane nin sodaadha. Baay'ee tokko sodaachuudhaan. Yeroo tokko saree qabna. Saree saniyyuu baay'ee waraabessi baqaa nu rakkisee, hoolaa re'ee kan nu jalaa nyaataa nu rakkisnaaniin aayyoon baadiyyaa deemanii saree fidani. Erga saree fidanii saree san manuma keenyatti guddatee, biddeen yoo baasan baay'ee sareen suni karra dura taa'ee biddeen tokko haga nyaatutti ilma sochoone karra dura. Biddeen tokko dirqama ka isaati biddeen yoo baastee jettu. Yoo marqas haa ta'uu, daabbos haa ta'uu, dammoo lafatti yoo darbiteef hin fudhatu. Osoo wanni fedhe galee hin fudhatu, achumatti dhiisa, bira ta'aa oola malee. Saanii wayii qaba, saanii san keessa keettee bishaan illee saanii sanitti yoo qicceef malee hin dhugu. Hin nyaatus, hin dhugus. Osoo wanni fedhe galee. Naa saanii san keessa keetteef taananii biddeen tokko bakkuma tokkotti nyaata. Marqas yoo taate, waanuma fedhe haa ta'u, ixxas yoo taate, shimmoo fi qorsoo qofa nyaanne sareen keenya suni waa hunda nyaata. Baay'isawee paastaaf mokoronii wallaahi kijibu hin beeku, hin arginillee, hin jarrabnillee. Innaa achi booda waan nu nyaannu irraa hundaayyuu hin nyaata bakka. Qorsoof shimoon nyaata hin argine, kaan yoo nyaatu yoo kennuufillee hin argine. Biyaansi yoo hin jiraatin jechaadha, yoo amma fakkeenyaaf nu biddeenni yookaan daabboon waan biraa wanni isaa ta'u hin jiraatin, ni hojjetamaa fi qixxaa taatullee uma san bukeessinee uma san hojjennuufillee hojjennee kenninaaf malee hin nyaatu. Baay'ee tokko mudallaa wayiitii hin nyaatu, akka malee furdatallee. Innaa ala keessallee hin deemu, qeema keenya keessa oola. Achi mucayyoon tokko saadaa jedhaniini haaraa fuudhanii. Jaafar Gattaa'e haaraa fuudhanii safara keenya dhuftee haadha jamaalee jettee ayyoo dubbisuuf ol seente, haara ganaa namaan wal barataa jirti. Ganaa namaan wal barataa jirti. Achi kalaas in dhufte, amma yoo isiin dhuftu, ayi haadha jamaalee wayi buchuraan na nyaataa jette, buchura jedhaniini. Butturaa moo buchura si butturaa na fakkaate. Wayi na nyaataa jennaan, ayi nama nyaanne, asii dura nama nyaanne garuu hin beeku jedhani, mucattiin furdoo tokko. Tishartii asii ceekurratti haftu dirattee ol seente teette beekaa kaa ol seente teette bakkuma isiin teettutti dhufee kottee kanaan bocoqqoo isii godhu. Yaa Rabbi, iyyisiisee iyyisiisee, wallaahi mucatti foon gogaarraa kaasee dhiigee rifattee achi ganaa mana yaalaa si finnu malee jedhanii aayyoon har'a lakki rakkoon qabu jetteeni achi barba isima nagaan ol seentee teettu bocolee akkasii innaa ni sodaadha, baay'ee tokko sodaadha. Dammoo koo yoo ugur deemeetiin hin galuyyuu wanni jedhu si'a waan na dagatu si'a, aayyoon immoo barsareen akka wanni namaatii miti, nama hin dagatu naan jedhanii baay'ee tokko sodaataa sodaataa sodaataa, wallaahi sodaataa sodaataa ni jedhe. Kazaan Kwaatarii deemee galee, Kwaatar deemee waggaa 1 fi ji'a 2 akkas taa'ee galee, yoo an galus hin jiran duune baay'ee hagasii booda du'e malee wanni jedhe anna waan na nyaatu se'e na dagatee sareen kun nan dhiisa amma jedhee. Dura an furdoo ture, yoo biyyaa galu ba'u, yoo biyyatti deebi'u kiiloo 47 akkasii. Sodaadhe, wallaahi itti siqu sodaadhe. Ayyuun akka homaa sin godhu sin tuqu bar sareen nama hin dagattu daftee akka namaati miti walaa sin tuqu seen naan jedhani. Kazaan sodaata hollataa bira ture, hollataa bira baay'izawwee sareen sun wallaahi lazii guddatee dulloomee numa biratti wanti jedhee akira isaa du'e jedhani. Sanuu ka du'e warri keenya bakka biraa achi mana jijjiiratanii bakka biraa deemnaniini faamiliin jecha bakka biraa mana sanirraa magaalaa sanitti ol guddoo galanii, warri erga magaalaa sanitti ol guddoo galanii fuudhanii deemne achuma dhiisanii deemanii, warri mana kireeffatellee nyaata ittiin kennu. I think hin beeku ani garuu akkam akka ta'e akira ni du'e naan jedhani. Innaante yoo natti himanii, wallaahi mee namni sareef jecha hin booya, nin booye, garaa na nyaate. Buchuraan keenya du'e jennaan garaa na nyaate, hin booye. Yaani astagfirullah jedhanii, mee namni sareef hin booya, hin booye. Ammallee yeroo tokko fardi keenya duute hin booye wallaahi. Ayyoon immoo si seetu ati yoo fardi du'e hin bootta, sareen du'e hin bootta, atummaa akkam si godha naan jedhan. Agasan obboleewwan kiyyaa, wallaahi rabbiin kaheeree haa godhu. Madri ani yoo bineensi illeen haa du'u, beellanni illeen haa du'u nin booya. Yaani garaan nan danda'u, maaliif akka ta'e hin beeku. Kan garaa laaftuu an ta'eef. Imaama sirra ta'uu badhe Jaafar ganama subii akka nama mu'azzini maziida azaanutti ganama fajrii na kaasa. Baay'izawwee har'a soddaan obboleettii kiyyaa du'ee wallaahi baay'ee tokko garaa na nyaatee. Yaanii nama guddaadha, umriin nama guddaa ta'anii jiranii garuu garaa na nyaatanii. Rabbi rahmata isaanii haa godhu. Wallaahi homa fedhes taatu abbaan ofii dulloomus dulloomuu baatus yoo namarra ture wayyaa. Ka rabbiin sabrii isaanii haa kennu ijoollee isaanii hundaafuu, isaan immoo rabbitti haa araaramuu.